Ayyee kabajamtootaa fi jaalatamtoota Facebook Sheek Abbutaa baga nagayaan dhuftan akkuma wa'adaa seennee arra iccitii takkaas isiniif baafna. Nuti laal dhaaba siyaasaa akka girrisattiin abbannu sigalee hin abbannu badii kaabineen qabdu badii ummanni sun qabu hundaa'u saaxilaa ummata bagartee dhaaba kana keessa galee dhaaba kana ummata jibbisiisuu deemu hunda keessaa xaragachaati dhaaba keenya qulqulleeffannee dhaaba ummata bira jaalatamu dhaaba ummata bira fudhatamu dhaaba ummata bira dhageettii qabu dhaaba gartee akkasii yaanaa jechuu malee hattuu wali qabannee hattuudhaan hattuu wajjiin yaanuu jechuu. So akkuma arkitan akkaawuntii muummicha ministeeraa keessaa Ameerikaan maallaqa dhabu hajuu fi rakkoon booranaatu maali? Rakkoon booranaatu dhugumaan rakkoo uumamaan dhufte moo rakkoo namtolcheedha? Warroottan boorana keessaa bulchuu turan ka ol guddatan maaliin guddatan? Karaa sirriitiin guddatan moo karaa hannaatiin guddatan moo karaa kamiin guddatanii? Ta dhuftu akkana walii babbaqaysina nuti gartee kan qabsooynuuf ummata keenyaa jechuudha. Kan qabsooynuuf ummata keenya malee paartii fi miti. Ummata keenya rakkoo ummanni keenya keessa jiru takka takkatti himuudhaan gartee sigale walii babbaqaysinee akkaataa sirraawwan irratti deebisuudhaaf dirqamni nurra jiraa jechuudha. So saniifuu isin warri Oromoo taatan warri Oromummaan isinit dhagayamtu warri dhugaa dhaga'uu barbaadan share invite godha waliin gaggayaadha. Nuti warra dhaaba waaqeffatu miti. Hangaafaan jaawar deeggaruus gaafa jaawar keessa rakkoon jirtu OMN keessa rakkoon jirtu akkanumatti hin bahee dubbachuu ture jechuudha. Miidiyaa sanan gata'ee kijiba keessaa fageessinee hattuu keessaa xaraynee miidiyaa dhugaa goone eega nuti dhiifnee biraa yaane akka jiru gartu warra saabaa ol ammaffaa ta'eeti waboonichi tarkaanfii fudhate waboonichi bule waboonichi nyaate je'ee gartee miidiyaa hoshoraa miidiyaa saabaa ol ammaffaa ta'ee jechuun eega nuti dhiifnee biraa yaane. So dhaabni kunis dhaabni badhaadhinaa kunis akkas hin taane hiccitii jirtu hundaa'u eenyu hattu eenyu gantu eenyu loohee dhaaba keessa seene shulluqtaa gabtuwal kan Dr. Angaasaan juusan tokko tokkotti Sheek Abbutaa isinii gayyaasuu deemaarree isin wanni gootan invite fi share qofa sigale invite fi share qofa yoo saba fi gargaaruu barbaadan yoo sabaa wajji kaabineen akka sabarratti hin taphanne kan barbaadan taate share fi invite qofaan nu gargaartanii jechuudha. Tokkoffaa amma gara sagantaa kiyyaatiin seena. Tokkoffaan muummeen ministeera Itoophiyaa Ameerikaan haati juntaa warri juntaa gargaaruudhaan beekamu warri miliyoona 5 fuudhee miliyoona 110 irra fe'uu barbaadu Abiyyi Ahmad Ali irraa maallaqa isaa irra uggura keenyaa jedhanii kaleessa akkaawuntii abbichuutii fi tafaamilii abbichuu keessaa qarshii takkallee dhabanii jechuudha. Qarshii takkallee. Achi dura abbichuun maal haasa'uu ture? Akkaawuntiin teenya ummata keenyaa akkaawuntiin tiyya ummata kiyyaa biyya tiyyaa je'ee haasa'uu ture jechuudha. Guddaan akkana hoggii ta'e warri isa jalaa waan dalagan iccitiin gassii baasuu deemaa jechuudha. Arra iccitiin hin baasuu deemu tanaa jechuudha. Guddaan akkasi qulqullaa'ee Ameerikaanuu waa takka baankii isaa keessaa dhabdee kabiirootiin xixiqqoon isa jalaa maal dalaguu jirtii adeemsa keessattiin itti dhufaa jechuudha. Haasawa keessattiin itti dhufa. Ta'abbichuu tana xumuree jechuudha. Hattuutis as keessattiin itti dhufaa jechuudha. Abbichuun maal jechuu ture? Honxooxxoo paarkiin akkaawuntiin isii honxooxxuma jiraa. Paarkiin tokkummaatis akkaawuntiin isaa achuma jiraa. Sila osoo dur taate jaartiin mallas maal godhuu turte? Buddeenaa biyya tanatti ergachuun turre isiin. Wayyaaneen ifiif saamuu turte bar. Arra silaa jaartiin Abiyyi kabajamtuun Aadde Zinnaash Taayyaachoo silaa ifiif waan kana hunda godhattii jechuudha.
waan hunda jaarsisii waan harkaa qabuuf everything jimaa harargerraa eegaltee hanga maayyitti silaa isiitu qabachuu qabaa jechuudha. Garuu warri kun warra biyya jaaruu deemu, warra biyyaa dhaabbatu, warra biyyaaf yaadu, warra gartee sabaaf yaadu ta'uu isaanii kanarra mirkaneeffachuun dirqama keessanii jechuudha. Ameerikaan maal jettee kaate? Akkuma Gadaafiin maallaqa tuullatee biraa du'e. Akkuma Saadaam Hussein maallaqa tuullatee biraa du'e. Akkuma dikteetaroonni Afrikaa hundinuu maallaqa Ameerikaa keessatti tuullachuu jiran seetee jechuudha. Abiyyi abbaa biyyaa, abbaa bootaa sanii, abbaa Itoophiyaa, mucaa ilma saba guddaa ta'uu ni dagattee jechuudha Ameerikaan. Biyya san keessa biyyee ta'a malee akka biyya san irraa baqachuun teenye arra mirkanooyteefi jechuudha. Maal jettee dhufte? Qabeenya isaa qabsiifna. Qabeenya sarra uguroo keenya oggii jettu akkaawuntii dhawan ilaalan Abiyyi Ahmed Ali zeero. Sigale zeeroodha. Isaan wayyaane seehan. Isaan hattoota wayyaanee seehan ka gartee miliyoona meeqa oggiitti kennan miliyoona takka bichaa fuudhee dhaqee biyya darbu. Hoggii gartee maallaqa asii fudhatan, ummata wajji adda fudhatan, seneetaroota adda addaa har'a afaan banu kana, kongorosii adda addaa ta afaan bantu tana, sigale warra maallaqaan asii bitan, warra maallaqaan asii jaaran kana seeyanii jechuu Abiyyi Ahmed Ali. Akkanuma maallaqa yeroo hoggii fuudhees asuma darba seeyan isaan. Yeroo fuudhuus baankuma darbata seeyan baankii bananii. Arra ifiifuu surprise taate. Hay. Hogganoota Afrikaa hundaa'u ka ifii badhaadhu, ka fira fi badhaasu, ka gartee akkaawuntii adda addaa banatee gartee wanta gaa narraa himi waan adda addaa daldalatee akkaawuntii tuullatu garree kun namichi maaluma jedhanii afaan qabatanii. Akkaawuntiin isaa zeero. Wanni arabarraa fuudhu hundi paarkiin jaaru jira. Waan nurraa fuudhu hunda ummataa wallaanu jira. Hay maallayni akkaawuntii isaa keessaa eessa kutee? Abiyyi isaan dura haasawa godhee jechuudha. Akkaawuntiin tiyya ummata kiyyaa. Akkaawuntiin tiyya saba kiyyaa. Akkaawuntiin tiyya biyya tiyyaa. Mee addunyumarratti hogganoota addunyaa tanaa ka maallaqa biyya tanaa hin qabne ilaali. Warra isa jalaa kan amma ati ajaa'iba godhuu teessu kan hin gad baasuu deemuu jira jechuudha. Warra Abiyyi jalaa ka asii waa qabu kan isin quban qabne kan sheekka abbutu agati isinii baasuu deemuu jira jechuudha. Mas sigale ta Abiyyi yoggiin xumuradde booda. So hoogganaa sadarkaa kana arkachuun ilmee eebbaa arkachuun waan qabu biyya ala baasu jira. Waan qabu biyya keessa hin jirtu. Wa inni baqachuuf deema. Hattoonni bar Daawit Ibsaa bar mana inni gartee Dubaay keessaa qabu, Yugaandaa keessaa bizinasa inni qabu, Keeniyaa keessaa makiinaa matoottoo inni qabu, akkaawuntii inni biyya tanaa qabu ajaa'iba gootaa bar. Daawituma Ibsaa ka aangoon qabatin. Maallaqa miskiina irraa coru kanaa sid akkaawuntii itti banate. Gaafa Hacaaluun du'ee hogganoota magirrisaan hogganoota keenya juu kana qaqqabanii mana hidhaa geessan mana isaanii hoggii fattashan. Nama kintaala 8 maallaqa callaa bichaa 100 qofa kintaala 8 mana isaatii fuudhanii jira jechuudha. Baankii geessuu sodaatee ka maallaqa mana guuru jiru sigale. Kakkasii hundaa jira jechuudha. Kanarra goota kiyya jee namni profaayila godhatee yaa'u. So namicha muummicha ministeeraa ta'e kana akkaawuntii isaa keessa Ameerikaan as dhayxee akkaawuntiin isaa martinuu zeeroo taatee jechuudha. Waa takka keessaa dhabanii.